sujuudaa faggaa gabbuun khamiitu dura bu'aadha. Asirratti ulamaan keessa wallaba laakiin hadiisni dhufe hundi da'iif harkaa fi gartee miilaan ka jennu jechuun yani jilbaan buunama ammoo harkaan buunaadha. Yani warri gaalibni jumhurri harkaan buuturra caalaa jiran inumaa Ibnu Taymiyaan yani harkaan buuttis jilbaan buutti lachuu gartee jumhura ulamaa'iiti jaa yani irra walii galanii jiran jaa ammoo yoo nama guddaaf ta'e harra filatamu harka oggaa jilbaan buuna jennu yani yoo namni tokko jilbaan buu haa ta'u ta'e jilba isaa fideeti dura jilba lafaan tuqee eegas harkasaa san booda mataa fi addasaa gabbuusa jechuu akkasitti gabbu'a yooniif immoo harkaan qabuu taate eega Allahu akbar jee booda harki gadhiheeseeti eegas harka buusee jilbii eegas tuqa eegas addasaa fida jechuu haala kanaan akka lachuutti dhufee jira amma sujuuda irra gabbu'eena namni oggaa sujuuda irra gabbu'e akkam godhuu qabaadha sujuuda irratti yani abdii isaadha rasuulli umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin jahumna torba irratti sujuuduun ajajame jaa addaa fi funyaan walirratti akkasumas harka lamaan jilba lamaanii fi miila lamaan jechuu gama duubaadha miila lamaan oggaanii fi sujuudu namni tokko yani walitti maxxanuu qaba akkanatti wanni duuba isaadha jechuu walitti maxxan akkanatti guutuun yani haala kanatti sujuuda jechuu faleeti walitti maxxana kun oggaa walitti maxxansee akkasanitti sujuuda rasuulli alayhi salaatu wasalaam laakiin harki kun qixxee ceekurratti ta'a haala kanarratti ceekurratti ta'a laa mataa bira akkatti waliin fidu laa ammaas gartee jilba birattiis akkatti isin sujuudu kunis hin ta'u ammaas akkanatti sujuudu hin ta'u kana rasuulli irraa dhoorgee jira akka sareen gartee salaatutti jechuu kanarraa dhoorgee jira qixxeen duuba akkamii yoo akkas haa ta'u ta'e fittiis akkatti maxxansu kun akkitti maxxanseen salaatu kan rasuulaa hanga re'een ilmoo re'ee jalaan dabartutti harka kan akka firaachi bana yani qasirriidha addaa fi mataan eegala fatu yoo يعني أبدا قفلة فخيسة فنيان قفلة فخيسة أبدا الفوز تاتي سلاني خيني بد يوم فنيان لفخيس أبدا لفخيسة فنيان الفوز تاتي سلاني سوابات الرات لتشو وجي سجودك أبدا سنيف أكيد ودمو أكنا يعني يكون كتيج يخرتي تها كتيج يخرتي تها هركي أدبنا ما يوم نمني قرتي خسكين عن صلاة تاتي تكو كانت ديبستو يعني walittiin deeffattu ammoo akkanatti irraas deebistu rakkoo hin qabu fittiin maxxansitu immoo garaa fi kunis irraa ol jechuu qaba eegas namni haala kanatti waggaa sujuude subhaana rabbiyal a'laa سبحان ربي الأعلى وبحمده التسبفه يعني سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي خنقي سمو سجود لي رسول لكم جو فأما السجود يعني فأكثروا فيه الدعاء فكمن أن يستجاب لكم جائسني بل ممكن يسبتلوا بعد سجود دعاء خيستي الدمي ساجا سنبود تكبير ترى راول ديبن الله أكبر جنة